ilma biyyi mataa jalaa qaqqabatu rabbi gudeeda keetii haa baasu. Amiin amiin. Jaartiite eshi malee ta'ee ciisitti hin deebifne rabbi si haa godhu. Wallahi jaalala hadha walitti heerumtaniif tana ta'idmu zalaalam haga guyyaa qiyaamaallee akkana waliin gammachuun kaafamtan rabbi si haa godhu. Amiin. Agartee la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabihi la shadid akka jedhan sanitti agarta rabbiin gammachuuf bareedina isinii kenne kana ilal guyyaa qiyaamaatitti ka akkana bareedda rabbi isinii haa godhu. Wallahi abbo insha Allah ati fuula miidiyaa gubbaa dhaabattee gammachuu kee nutti ibsattee nullee namni 900 kun sii gammadaa jira. Ilal abada haga umriin kee jiru gammachuun zalaaqii si haa taatu. Awwaan biraasiin hin jedhu gammachuun zalaaqii si haa taatu. Amiin. Mirqaanni zalaaqii si haa taatu. Amiin. Waan Naasir Aanoleetii yaadate siin haa yaadatu. Waan biraasiin hin jedhu kun walumaa gala namni yoo si eebbise akira siin jedhe waan Naasir Aanoleetii kenne si haa kennu yoo siin jedhe siifiteera akka kiyyatti dunyaa seetaati bifa seetaati. Naasir Aanolee onnee Oromoo keessatti kilaasii ijaaratee achii qaba girgiddaan achiin diigamne si galee waan san rabbi si haa ijaaru si illee gurbaa. Umriin kee ijoollee ati hadha nama diqqaa yaadi kee ammoo yaada guddaa darajaa rabbi sitti kenne kana sirraan qannasin. Amiin. Gammachuun tee zalaaqii haa taatu. Amiin. Imaanni kee zalaaqii haa taatu. Amiin. Beekumsi kee zalaaqii haa taatu. Amiin. Ilma biyyi jalaa dhageettu rabbi gudeeda keetii haa baasu. Amiin. Ilma diiniif barootu. Ilma diinaggee mudhatu. Ilma dubbatu mudhatu. Ilma taa'u mudhatu rabbi sirraa haa baasu. Amiin. Intala mudhatu. Amba keessa yoo gadiin baatu sin fokkimne rabbi gudeeda keetii haa baasu. Amiin. Wallahi gudeedni kee haa margu. Amiin. Namni wanni wal fuudhuuf ilmaan walirraa horee gammachuuf guyyaa gammachuu ifatuu barbaada. Abboo suulaan jidduu teessan hin seenin. Amiin. Waanyoon isin hin argin. Amiin. Hamtuun isin hin argin. Kijibni isin hin argin. Hisdiin isin hin argin. Gideen isin hin argin. Dhibeen isin hin argin. Falfalli isin hin argin. Kijibni isin hin argin. Besti ol galchi baba besti ol galchi as jala jira. Kennu fayyaa jetti gara teessuun gayya. Abba naata gara waa na asabe ruama mushiitiin isin qabee gurbaa hadha fuudhu kana ruwa isaa majarru hamaa mush jetta warri jala kana jirtu harkaan lafa tuttee jetti ilaaltee du'aayii godhaa deemta maasha Allah jedhaa kana jombollaa korma qallaban fakkaatu gurbaa bareeda isaa kenne kana irraa fudhatini du'aayii itti goota ka jala kana warri jirtu kulliin keessa. Abba takka nooro seenin rabben jennee nasri rabbi meesha itti kenne an sujoodarraayo olin jenne ka sujuudarraayo olin jenne nasri rabbi meesha itti kenne ka sujoodarraayo olin jenne nasri rabbi meesha itti kenne jetti abbaatiyya. Abba fuudha asadeemolu. Akkas. Takka fuudha dhaabdi. Takka raftee takka gorra dhaabdee na caqaftee jire. Amma hamdaa qaraani. Maanootu kaagisee garii yoo mirqaane kala samdaa godhee bestiin dhufee jira. Okay. Eeggadhu amma Nasrii maqaa dhahee waa darbaa jira batabboo. Nasrii miila keessa galee jira miira ajaa'ibaa kana. Akkana Nasrii kiyya jedhe gorba jedhi abboo akkuma Nasreeto simmararo akkuma Nasreeto simmararo nalaala jedha Nasreen ogeessi ogeeyyi marataro jetti abbaate abboo shubeeri makiinaa ukukkube. Nasri kiyya raddaatiin nadaaji itti gubee anatu silaala marammaree natti madhu qaayidaa si dhukkubee jedhi asheeta jannataa rabbi sitti haa facaasu garoo akkana amma bestii carraa dabarsee jira itti fufi bestii ogeessi baaroo reef seenee nami 900 kun hundi keessan cidhaaf wal geennee jirraa cidha obboleessa keenya tujira gammachuu kennan waliin qoodama gurbaa ammoo lama ta'a ciisa lama sadi ta'a kaa du'aayin dagattanii
Asumaanuu galatooma ulfaadhaa kabajamaa gara bestii dabarseeraan. Ulfaat. Assalamu alaikum warahmatullahi. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Jirtani akkam fayyu maami? بنفتي مجلسي سلطاننا سيدنا صاحب الكلمة بدنا قالوا يا راجل الكلمة مه وراها راجل وقولتي من الإيمان ترى عسية كذا أولتي دبلو ذا أكثر من ذلك لما تعرف إذا سبتها تعرف جد Masya Allah tabarakallah hamile gitu Rabbi haa godhu Rabbi walitti isinii haa qabu katafii Rabbi isinii haa godhu baqa du'aa barbaadani baabaa Rabbi yaada murada keessa Rabbi isinii haa guutu kun gurbaa fuudhati kun gurbaa fuudhati kun ka jaalata jar kun gurbaa fuudhati bae waan jettan naan jedha saahibni wal ga'e jette ani yaada murada keessa Rabbi isinii haa guutu Rabbi walitti isinii haa qabu hin dhaga'e maami ko ame shabakan na jeeqa ko ababa bae deebi'a shabakan na qabaara Kiyya garboona sheeta dadaalifte qamadi Kiyaar Bashiir Saahiba Jawaar Mahammadi bareeda Kiyaar Bashiir Saahiba Jawaar Mahammadi dhani barabbo Akkana. abboo warra Jawaar Mahammadi walii dawwalee sirna sargii mari'ataa ture bar inni asin ba'u kaameraa foreessa jira. Koo hin dhufaa jira koo paarkingii dhaabee dhufuuf amma kun as gahaa jira aga sanii jedhe ati dhagaa jira. Terasa ballo sanate bana sana terasa ballo ansi baleng jana tu siti babate ho nomi je jana tu siti babate ho kaba jadi yo namni si kabate ho kaba jadi yo namni si kabate ho shakka kiya si wada bari ani kiya Lomin bale jirtisi tunyane male lomin bale jirtisi tunyane male jalalli suutu mana jiraaddu male jalalli suutu mana jiraaddu male shakka kiya akkam shakka kiya si wate bariyaanni kiya yeroo biyyoo baay'oo toorake yeroo biyyoo baay'oo toorake Mastawa jagoota shaamisi boorake mastawa jagoota shaamisi boorake shakka kiya akkam shakka kiya si wate bariyaanni kiya Robe bayaro biyo hajakabo robe bayaro biyo hajakabo Nadura demi duba sidakabo nadura demi duba sidakabo shakka kiya akkam shakka kiya si wate bariyaanni kiya Ragata harkaa fuudhi Sirriin jiru. Ufaan naqabe wallahi sagaleen sirriin jiru.